Duuba gaa kabajamtoota ilmaan Oromoo arraan tana gocha suukanneessa mootummaa ana rabdoof hin jiru maaliif na waaqomsine maaliif ana rabboomsine jechuudhaan namoota 17 ilmaan Oromoo barattoota Oromoo ajjecha akka maleedha qottoodhaan qaama isaanii kitafanii wareeganii jiru jechuu keenya. Kun akka qaama keenya kanatti Wallagga keessatti kana muran ta'u sirriitti quba qabaadhu. Waboon Wallagga keessa hin jiru. Wallagga keessa namni jiru ummata Oromooti. Waboon dirree qabsooti jira. Dirree qabsoo dhufee nu faana haasa'uudha. Waraana faana haasa'uudha. Ummata nagayaa irra deddeebisuudhaan yeroo hedduu Oromiyaa guutuurra naanna'uudhaan ilmaan Oromoo guyyuurraa dhiigsaa sablammii biraa itti bobbaasaa. Taleen gadda amartichi sun jiru Wallaggaan hin cafacafaa tala amartichi jedheen gadda labsa baasisanii jechuu keenya tanarra raawwatan jechuu keenya. Gocha kanaaf deebii quubsaa kennina jechuu keenya. Gocha kanaaf deebii quubsaadha kennina. Deebii quubsaadha kennina. Deebii quubsaadha kennina jechuu keenya. Ummata Oromoo dhaggeeffadha. Deebii kana deebii quubsaa dachatti deebifnaafi. Akka sabaa sablammiidhaan dhufetti sablammiidhaan deebii kenninaafi. Rakkoon biraa tokko illee hin jiru. Waboodha ja'anii waboon dirree qabsootti jira. Dirree qabsootti dhufee waraanaan walitti haasa'uudha. Ummata nagayaa garuu gaafa kan akkasitti iyyanii paarlaamaa keessaa akkasitti iyyan jechuu keenya. Yeroo waa balleessan waan biraa asiin tokko gaddisiisaa achiin immoo abtirsiisa goona janii obboleessa kiyya islaamni garaa bitamu hin jiru islaama rabbiif bitamu malee. Walii galee asiin nama fixaa achi immoo gadda. Kanaaf deebii quubsa kennina. Kanarraa kan hafe artistoonni addunyaa kanaa hundi mirga ummata isaatiif gurguddaan addunyaa kanaa mirga ummata isaatiif isaa maraatu argine jechuu keenya. Artistoonni gurguddaan addunyaa kanaa mirga ummata isaatiif haqa ummata isaatiif tokkummaa ummata isaatiif jaalala ummata isaa dubbachuu irratti ummata isaa tarsiimee qindeessuu irratti ummata isaa barsiisuu irratti isaa maraga dhume yoo akka gandummaa irratti illee ta'e akka gandummaattis yoo ta'e ummata miliyoona 2 fasan keessa nu qabsiisee jechuu keenya. Kenyiisa jechuu keenya. Ummanni kun akka wal seenuu fi ummata kana garaa walitti jabeessu irratti warri wabbaatan hundi cimsinee laagaa keessi keessaa fuuna. Cimsinee si hubachiifna laagaa keessi keessaa fuuna. Dhaggeeffadhaa ummata Oromoo. Laagaa keessi keessaa fuuna. Dhaggeeffadhu. Abbaan fedhe qabila nuti si qabnu jalaa si hin baasu. Yeroo hedduu si obsinee jirra. Adabadhu seeraa fi heera ummata Oromoo kabaji jennee jirra. Adabadhu. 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 Waan hin beekne keessan galin akkamitti baatoo beeti jetta. Abbaatoon ummata nagaa ijoollee barattoota qulqulluu dhumaa jiran abbaatoon ummata qulqulluu ilmaan haadha hiyyeessaa miskiin abbaatoon beeti jettee akkamitti murteessita. Otuma shanee ta'eef abbaatoon beeyotee biyya isaa keessatti ta'e biyya namaa keessatti hin taane biyya isaa keessatti waan fedhe ta'uu mirga qaba. Namni biyya teenya keessatti abbaa fedhe waboo miti abbaa feene taana jechuu keenya. Biyya abbaa keenyaati waan ta'eef biyya teenya keessatti biyya namaa dhahineen ta'in malee biyya namaatirraa gaafatamna malee biyya keenya keessatti feenu maraanne feenu fayyaa taane eenyumti nu gaafachuuf mirgan qabu. Lugaan jiru isa kana. Namoota fayyaalees ilmaan Oromoo 17 sablammii biraatti gallakkisuudhaan Amaaratti gallakkisuudhaan ummata keenya cafacafan jechuu keenya. Gocha hin taanetu hojjetame. Gocha hin taane. Gocha hin taane. Kanammoo deebii quubsaa ummanni Oromoo ofirraa kenna. Deebii quubsaa ummanni Oromoo ofirraa kennuuf ta'a. Jechaan osoo hin ta'in gochaan. Jechaan osoo hin ta'in gochaan.
shakkii tokkoon qabaatin kuma sii lafa sii ganneena kuma sii gadineena kuma sii lafa gadina quuteenya harcaasuuf teenya mee eenyu kan gaafatu ilaallasan dhugaan jiru isa kana eega wal barbadeessu taate nagaa irratti eega ummata nagaa barbadeessu hin jiraate ummata nagaa barbadeessina dhugaan jiru isa kana eenyumaa ho'i way waan nu jechuu keenya ganna itamitii gassineena hamma garaa keenya noo gifte gassina quuteenya ibidda isin irratti qabsiisu teenya labsa deengadda amartichis gubbaa amartichi biyya dhaqeessan ka gaafa kaan jawaaritti keessan cabcifuaቸው jee wallaga cabcifuaቸው jee asirratti hundi keessan argitanii jirtan jechuu keenya arra gochasan turaawwatame jechuu keenya waan namchi sun jee kanaaf wal argina jechuu keenya rakkoon biraa tokko illee hin jiru nuti Oromoodha jechuu keenya dhugaan jirti si kanarraa kanaaf immoo artistoonni yeroo barbaadan ogaa jarri nyaata lagannaa godhe jari sataa kee dho'i tarree himee juus garuu akka malee hedduu nama gaddisiiftu of salphiftan jechuu keenya akkuma jarraa abbaa gadaa jaansan kan sirban beeynelleen doqni sirban beeynelleen bilisoomni hejee sirba jee gaafasan gurmuu naftanyaa ta'uudhaan amaara irra gortanii kana jettanii miti uummata Oromootiin abshiiruugaa rakkoon hin jiru yeroo hedduu gadda ilmaan Oromoo hunda irra deddeebitanii kana jettan jechuu keenya kanaaf rakkoo tokko hin qabu jechuu keenya rakkoo tokko illee hin qabu rakkoo tokko illee hin qabu rakkoo tokko illee hin qabu kanumaan jaa jechuu kiyya kanaaf deebii quubsaa kenninaafi rakkoon tokko illee hin jiru rakkoon tokko illee hin jiru rakkoon tokko illee hin jiru eega ummata nagaatti ta'e ummata nagaatti walitti deemna rakkoon qabu nutis keenya bishaan hin tufi bidda harkaa qabna jechuu keenya cafacafnee lafa si keenya akkuma nurratti bobbaafte sanitti dargaggoo sirra bobbaafnee lafa si keenya jechuu keenya sikitifnee lafa siinee jechuu keenya shanyii ka'e kanaaf the garbage the bullshit sinjeeti jira guutuu kan ka'e kana sinjeetiin jira kanaachi ni naaraasoo Ogan qindeeffamaan dhufeen gartee haasawa lafa nageetiin dhufee sirratti gadarreessitti haasawa amma fixalleetiin jira baga idaan isin gahe